خلاشي الربي خلاشي الربي فالي باروني بي خرا قدا خرفاء مراسا خين يبي أنا أرجون إيسو جئ أرجون لك سجئ الدوبو خرو دم في تماتي لفجئ غلطو ما شو دم في كولتي شقتي داي جالا مقالا نيرا جالا جولة أورم أو بكملا لين داي إيسا خطبو ملي مالتو أم بيفتاي أصابو شيم أو ملي مالتو أيا دقاي قريتش جولة دينات إرسا جولة ويان إيه قريتش ملكا لقات إرسا ملكا بولي إيه duttu ijoollee Oromoo reefu waayyaade ga'ee jedha. Haga namni laffaanee jira. Hiriyoonni keenya dhumtee jirti tanu beeytu. Sumuda nan qaba. Namni ubriin ture uf jajaja'anillee hooqa odeeffamu taate hiriyoonni kiyya kana beekus ni ciisa. Sumuda jechuun mallattoo muna ofirraan qaba. Buttaa dubaratti mati kanan cabe. Geeraree angaabsanii waanan jedhe geesse. خلاشي الربي فالي باروني بي خلاشي الربي فالي بارو دابي خرا قدا خرفاء مراسا خين يبي غلطو ما شو دم في كولتي شقوتي دي أصابو شيب أمالي مالتو آيا دي جاي إيسا خطبو أمالي مالتو وان بيفتي إيسا خطبو أمالي مالتو وان بيفتي ديني غران غوبي دينا غران غوبين واد وفين أفان نبي duraan hin dheessu je'eetan ani jechi badaan afaan kiyyaa na baye lafoon alaamaa baree bakkuma laaliin dhaye reeffa wal qaxxaamursee akka dibaa ejersaa dhiiga walitti yaasee akka galaana ganna sila Tigree maqaa hoo dhayan ban namni waan sodaatu ammallee numa qaba qoricha ijoollee diinaa dhirsa ijoollee wayyaan reefuu waan yaade gahee je'e oromummaa caphuun kiyya na gammachiiseen akkana reefuu waan yaade gahe sabaaf caphuun kiyya natti tole. خلاشي الربي فالي باروني بي خرا قدا خرفاء مراسا خين يبي أنا أرجون إيسو جئ أرجون لك سجئ الدوبو خرو دم في تماتي لفجئ غلطو ما شو دم في كولتي شقتي داي جالا مقالا نيرا جالا جولة أورم أو بكملا لين داي إيسا خطبو ملي مالتو أم بيفتاي أصابو شيم أو ملي مالتو أيا دقاي قريتش جولة دينات إرسا جولة ويان إيه قريتش ملكا لقات إرسا ملكا بولي إيه duttu ijoollee Oromoo reefu waayyaade ga'ee jedha. Jettanii geerartan? Jeetan geerare madaa'ee gancisu gullallee irratti akkana jeetan geeraraami guyyarra. Maarree Oromoon saba kooti, Oromummaan biyya kooti. Amma geeraraa haga namni nu gane geerareen qaba. Haga namni nu gane. Oromoon saba kooti, Oromiyaan biyya kooti. Gaachanaa farda qapheetta waraana loluu fedhaa akka aabiyyoo kooti. Saanjaadhaan dodongoree khilaash loluun fedhaa akka ijoollee wobooti. Ilmi abaabuun tolle ilmi lam'iin dirmannee dhalateen maali gooti. Ta dhalatteen hun tolle dhalattummaan nu gooti. Garaachi garaa malee foonii maan namaa gooti. Dabeessi haadhaa malee lammii maali gooti. Ishoo ijoollee wallaggaa toggaa sana bira jira madoon bira ciiftu. Odeessituu waan dharaa gurgurtuun kaayoo sabaa gantuu yoomiyyuu diina kooti. Kanaafan gantuu yoomiyyuu diina kooti jedhe namni na qofaa mootii ka Oromoo gane cuftu diina sil'ee diin namni lammummaa namaa gane namni waa wajjin dalagan gane. Kanaafuu gaa eessumaan geerrarti Oromooni gaafa dura geerraru eessuma kiyyaanan geerrara beekta. Namni eessuma hin qabne bar gabraa'u jedhama namni eessuma ofiin beenye shanyii haadha ofiin beenye. Eessumni koowa caalee lammii warra gaamooti sabaafan irbuu galee eessattan ganaamooti qabs. Eessumni koowa caalee lammii warra gaamooti sabaafan irbuu galee eessattan ganaamooti qabsoofan manaa ba'ee eessattan galaamooti. Qabsoofan manaa ba'ee eessattan galaamooti wacaalu ma hunduu callaadhaa girdiin qabu. Qiciicaa eleegaa moo darbadhee dhabuun qabuun jedhe. Egaa bar qawwee ani saga tokkoof kajeelaan ture waan hiriyaan tiyyanii beektii waan darbate waariyoonni dhaa. Akka amma kanaa mootii namni gaafsa wal beeynu ni jira. Kanaaf qiciicaa mataa kiyyaa luuccaa eessuma kiyyaa qiciicaa dabbasaa tanaan cirini amma dabbasaan tanteetu natti bareedde dabbasaan geerrara dabbasaa tan sii geerrara.
haatetiin geerrarta qiciicaa mataa kiyyaa luuccaa eessuma kiyya haranxaamoo mammaree siilli sajiillee godhee balaadee jala kaayee warra godaanu godhe mataa gubbaa mummuree tan jaatanii saayyaa godhee moora looniitti tufee kalladoo gannaa godhe ogeessi taa'ee filee darbii baddaadhaa godhee hiriyaan fili jennaan waanyoon haaddadhu jetti kanan haaddadhu dhiise ka dabree sheenaa godhee dabbasa eega dabbasaan ufiitu faaya akka namni amma amba fakkaatu uummanni Oromoo dur dabbasaan beekama namni amba waan ciratuuf isaa beeka akkama koofiyaan fudhattee miti koofiyaan fudhatte Allah mataan kiyya amma ni molaa'ee bar waan an jee geerre bishaan tokko nu gorsee mataan na molaa'uu jalqabe ugasani waan jenne dhageesse geerre hedduun qaban bakkan itti dhabe malee qixa lamaan mataa koo injiraan gobbuu jira qixa lamaan garaa koo booree kormaatu jira eenyu kootit naa beeka eenyu kootit tani manji walitti deebinee walirraa waraabbanna tageerrasaa tana addatti dhaamsatee sadiitti deebi'a amma dhaamsi kiyya an ummata Oromootiin namni sadarkaa qabdaniin akka wal jala bultan akka sadarkaa qabdanii wajji deemtaniin jedha namni sadii eegan malee nama sadii eegan isiniin jedha dureessa eegaan isiniin jedha gaafa rakkootti isin eega ergaan tiyya kan goota eegaan isiniin jedha gaafa rakkootti isinii tola namni sadii eegan nama eega dureessa eegan malee gaafa rakkoo naman eegu hoo eeguu baatan akka maamman mooyyeetti lola seenee du'a duraanuu goonni Oromootii fi arjaan Oromoo nama eegu dhabee dhumee dabre lama sadis miidha gaafa du'es gaafa du'e biyyatti si dabarsa ganaa ka'uun jaarraa tokko taate akka gaafa magarsaa barii du'e qabsoon Oromoo daaraa taatetti dureessa eega goota eega hayyuu jecha dhaddachatti hiiku eega nama sadii eegan nama eega goota hoo eegan namaa tola dureessa hoo eegan namaa tola hayyuu hoo eegan goota hoo eegan namni sadii eeganii nama eega